Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajam to da yalla tam to hor doctor ta channel la ta fan social bagana gan doctor gara channel ke ya isin inje da guya ra kana akami ta ka video edit tingono walin ila la jechu da kana fore harata tan gara channel ke kana hara doctor jechu da like subscribe share godo hinda gatina isin inje da kasma sama to likina kan dura ne jechu da like la share share gochu hinda gatina share godon hoji daqiqa tokkotti waan ta'eef sheer sheer gootanii namoota hedduu jiran. Kanaaf geettan isiniin jedha karaa salphaan akkamitti akka keenya maastariin idil ittiin goonu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf barumsa kiyya wajjin turtii gaarii isiniin jedha jalqabanii dhufna jechuudha. Akkuma dhufneen keenya maastarii kana keessa haala kanaan dhufna akkuma dhufneen jechuudha. New project kan jira kanarratti filatoon saayizoota hedduu nu baasa jechuudha. Inni kan filachuu nu qabnu jechuudha 16.9 kan jedhu kana irratti filanna kireet duunaa jechuudha. Akkasuma maastarii seenneen haala kanaan kennu maastarii keessa nu galchaa jechuudha. Jalqaba yaadachiisaa wanti isin jechuu barbaadu namoonni jechuu yuutuubaaf viidiyoo hojjettan yoo kan mobaayilaa hojjettan taate jechuudha dirqama mobaayila keessan ciibsitanii waraabuu qabdanii jechuudha. Yoo akkas kan hin taane ta'e jechuudha yuutuubaaf baay'ee mijataa miti ediitii gochuu irratti haala salphaan isiniif hin ta'u. Iskiriinii guutuu viidiyichi keessan hin guutu jechuudha. Qal'atee garachatti hafa waan ta'eef kanaaf yeroo waraabdan mobaayila keessan ciibsuu qabdanii jechuudha. Amma barumsa keenna itti seenna jalqaba jechuudha wanti nu gochuu nu qabnu. Intiroo galfachuu qabna jechuudha. Jalqaba irratti intiroo kenna galfannaa jechuudha. Amma intiroo galchinee waliin ilaalla. Haala kanaan faayiloota kenna kan editii gochuu barbaannu karaa tokko irratti deeffannee geessinee booda intiroo fakkeenyaaf kun intiroo kiyya. Intiroo haala kanaan galfadhee jira jechuudha. Eksii godhee of deddeebi'a. Intiroon isa kana galee jira. Egaa intiroo godhee booda. Iddoo miidiyaa yeroo kana ammas dhufee kilikoodha. Akkuma miidiyaa kilikoodheen baagiraawundii filadha jechuudha. Viidiyoo kee duubatti kan argamu baagiraawundii filachuun dirqama. Baagiraawundii kan keenya maastariin qabu imeeji bakka yeroo kanatti kilikoodhanii akkasumas kan filateessanii faayila keessaa filatanii fi kan dhiibanii maaf kan keenya maastariitiin waliin goona ilaalla. Fakkeenyaaf isa kana filadhee jira. Eksii bifa duubaa jechuudha. Intiroo kenna galfanne jirra. Baagiraawundii kenna illee galfanne jechuudha. Dhufnee xiyya kana akkatti iddoo filaasii kanarra akkatti galchina. Galchine booda viidiyicha kenna kan dhiibatu godhu barbaannu san dhufnee laayirii keessa fidanna. Laayirii keessa yeroo tokko tokkotu inni miidiyaa filanna filanna. Miidiyaa filanne booda ammas. Viidiyicha keenya kan idiitti gochuu barbaanne san filannaa jechuudha. Viidiyicha keenya san filannee jirraa jechuudha. Haala kanaan viidiyichi nu baa keessan haala kanaan bahuu danda'a. Anam isin agarsiisu akkatti viidiyicha keenya iskiriinii guutuu haala kanaan goona jechuudha. Iddoo kara jalaa kana dhufeenye haala kanaan akkatti keenya jirra. Goone booda of duuba deema yeroo tokko jechuudha. Amma wanti nu hafe waan muraasa. Finnee jirraa jechuudha. Baagiraawundii kennaa isa filannoo kanarratti yeroo tokko kilik goonaa jechuudha. Egaa goone booda haga dheerina viidiyicha kennaa akkatti asoofnee dheerina viidiyoo kennatiin baagiraawundii kenna haala kanaan walqixxeeffachuu qabnaa jechuudha. Egaa walqixxeeffame booda haala kanaan hanga dhuma isaa akkatti baagiraawundii kennaa fi viidiyicha kennaa walqixxeeffannaa egaa walqixxeeffame booda. Akkatti jalqabattas deebina amma wanti nu hafe hin jiru jechuudha. Amma idis goone geessinee jirra. Wanti nu hafe jechuudha sabiskiraayib batanii yeroo irra galchuu barbaanne ammas akkasumas galaachaa yookiin karaa fuulduraa yookiin karaa walakkeessatti yoo galu irra kaawwachuu barbaanne laayirii yeroo tokkoof kilik goona. Sabiskiraayib batanii daawunloodii gootanii keessaa qabaachuu qabdan jechuudha. Endofnaas sabiskiraayib batanii kenna leega dhufnee booda yeroo tokkoof sabiskiraayib batanii kenna kilik goonaa jechuudha. Kilik goone haala kanaan sabiskiraayib batanii kenna irra gala akka xixiqqoo as bal'ifannee jechuudha.
yeroo ammaa kee fayyadamnaa jechuudha. Iddoo kana jechuudha kan agarsiisne. Yeroo ammaa kee jechuudha ammoo isa kanarratti kilik goone yeroo tokkoof kilik goone booda iddoo kanatti jechuudha kan adii akka deemu kana enabil goona jechuudha. Enabil goone booda xiyyeeffa jalaa kana akkatti wal qixxeeffannaa haala kanaan qixxeeffannee geessine. Xiyya kanaan of duuba deebina. Sabiskiraayibatanii kenna haala kanaan akkatti irratti dhuufne haala kanaan egaa sabiskiraayibatanii kenna baakgiraawundii buleessan duuba balleessine karaa dhumaa kanarratti sassiine waan barbaanne akkasumatti itti dabaluu dandeenya jechuudha. Amma finnee iditti goonee jirra jechuudha. Wanti nuuf karaa dhumaa kanarrattis intiroo dabaluu yoo barbaanne dhumarratti as goone intiroo ammas yoo barbaanne galfachuu dandeenya jechuudha. Intiroo tokko asifnee iddoo laayirii kana keessa seenaa yeroo tokkoof egaa seenni miidiyaa filannee amma xumuruuf deemnaa jechuudha. Egaa dhufnee booda ammas intiroo kenna galfannaa haala kanaan viidiyoo kenna intiroo itti galfannee jirra xumurree jirra jechuudha. Haala kanaan mara isaatu akka itti wal qixxeessine akkam waan nuuf qixxaayimuun qixxoofne jennee ilaallanee intiroo kenna galfannee jirra. Viidiyicha kenna dura baakgiraawundii isaa haala kanaan galfannee viidiyicha kennas fidannee akkatti gubbaarra galchinaa jechuudha. Karaa salphaan haala kanaan wal qixxeeffannee egaa xumurree booda iddoo kana ispoortii kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof goona karaa daawunloodii viidiyoo kenna keessatti faayila kenna keessatti gadi buusu jechuudha. Aasera dhufne jechuudha. Saayizii isaa filannaa saayizii 1180 akkasumas 720 550 440 fi 800 hanga 360 tti jira. Isin kafeetan filattanii baay'ee bareedan jechuudha. 720 isa kanarratti iddoo seefii kanarratti kilii gootanii jechuudha. Xumurree jirra amma seefii ta'ee daqiiqaa tokko keessatti maachiin godhine. Nuuf xumuraa isin jedha barumsi kee yoo isin tole laayik sabiskiraayib sheer gootanii biraan gahu hin dagatina isin jedha. Haga viidiyoo biraatti wal akka deemnutti turtii gaarii warri gaaffii qabdan komantii jalatti maal akka viidiyoo qabadhe isiniif dhufu waan barbaadan gaafachuu dandeettanii turtii gaarii. Bye bye.